Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Nafseen tun hamtuuttii nama ajajji. Hoggaanii fi gartee dilii si jaalachiisee, hoggaanii fi hamtuu dalaguu si jaalachiisee, khayriirraa akka fagaattu qalbiin tee si ajajjee du'aayii ifitti godhi. Du'aayii Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam ifitti godhanillee nu barsiisanii jiran. Du'aayiin san maali anaan jechuun mala. Du'aa'iin ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam godhachaa ture, Allahumma habbib ilayna al-iimaan wa zayyinhu fi quluubinaa wa karrih ilayna al-kufra wal fusuuqa wal isyaan. Allaahumma habbib ilayna al-iimaan. Yaa Rabbi iimaana gama keenya jaalachiisi. Yaa Rabbi iimaana nu jaalachiisi jechuudha. Wazayyinhu fi quluubinaa qalbii teenya keessatti illee faayi. Iimaana san qalbii teenya keessa faayi jechuudha. Wakarrih ilayna al-kufra. Yaa Rabbi kufrummaa fi ilayna al-kufra wal fusuuqa kufrummaa fi faasiqummaa fi dilii wal macaasii dilii akka jibbinu nu taasisi.